nutu baadhatee wasaasaadhaan gurra isaan kaa'e Oromoon kan musliimaa ofirratti hoo wanta akka ni daggataa bar qabsoo qeerroo ti fakkeenya akka ta'e qabsoo deemsaa jireessamaa jedhamu ka gaafa mallasfaan dhoortoo biyya faranjiitirraa argataniif fayyadamuudhaaf jecha alabash waan jedhamu fidanii dhufu jedhu ustaazotaan isaa koreen 17 kadhaqee achi keessa qabataa'e jummaa waltajjii mormiititti jijjiirameetii harka dhufe kadhaan kan dhufe hin jiru mirgi mootummaan abadan mootummaan takka kadhaan waan namaan gootu ta arganneef alhamdulillah jedhanii ta biraa gaafachuudha gaafata mootummaan amma booda immoo kana booda wanni duuba nama deebsu illee hin jiru. Ustaazoonni hedduu yaalan sheekonni gurguddaan anaaf abiyyi yeroo hedduu wal fidan beeku yaalan dhugaa wanni gochuudhaaf wanni isaan jedhanis ni beeka. Manguddoonis abbootiin gadaas sheekonnis keessonnis hedduudha yaalan dhugaadha nagaa biyyaa waan barbaadaniif kabajaan qabaaf yaalii isaanii saniif wanni hin taane garuu isinitti hima zulmii osoo argan nama akkana buqqa osoo argan shofeera miskiina garaa goggoifatee halkan san keessa karaa saamsa karaawwanni kanaan dhufan ammallee karaa tokko jira karaa baddeessa irraa akka dhufu karaa caccabaa tokko san keessa deemee